Ashamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota Finfinnee Maltiimiidiyaa. Torbee darbee asoosama ekeraa jedhu isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama. Asoosama sana keessatti harmeen iddoo isaa bakakkoo ganjabee oliiqaa cimina isaaniitii fi haala hawaasni ittiin isaan ilaaluu dabalatee bu'aa bahii qabsoo isaan dabarsan isin biraan ga'uun keenya kan yaadatamudha. Akkasumas akkamiin akka obboleessi iddoo isaa bakakkoo hundumaan ajjeefame isin biraan ga'uun koo kan yaadatamudha. Kutaa lammaffaa kanaa fi isa dhumaa keessatti ammoo maaltu ta'e na laata? Kunoo qabannee dhiyaanneerra. Qophicha faana kan turu anaa Gaajimaatii haga dhumaatti nu faana turaan affeerraa keenya. Yaa ilma koo iddoo isaa utuu na damsamuun siif hundumaa bakakkoo godhadhe. Gaafa isin dhalattan gammannee gaafa ati dhalattes gaafa hundumaan dhalates abbaan kee bosonuma jira. Abbaan kee bifti isaa qilleensa boci isaa bishaanii ni dhangala'a. Akka ittiin ni dhufu malee akkamiin akka dafee bakka gadhiisu hanga ammaa kan beeku waaqa samiif dachee uumeef ana haadha kee ganjabee oliiqaa qofa. Bakakkoon utuma adamsamuu adamsee ajjeesa. Utuma barbaadamuu barbaadee ajjeesa. Gaafa ajjeesu geeraree gaafa ajjeesu baroodee sagalee dhageessisa. Sagalee isaa kan beeku garuu ana haadha keessan qofa jetti ture harmeen. Fuulduraan abiddi bokotii bu'eera. Qilleensi mana godoo keenyaa dhuunfatee jira. Halkan waxxeessaa garaan waaqaa difin taa'ee dukkanaan uwwifameera. Sagaleen sa'aatii kana dhaga'amu sagalee korophisaa qofatu darbee darbee gurra namaa seena. Hunduu boqonnaa hirribaa irra jira. Weeniin korrisee lukkuun iyyuu hin geenye. Simbirris waccee barii lafaa himuu hin geenye. Halkan kana kan waliin jiru godoo bakakkoo barkeessaa fi harmee kiyyaaf ana qofo. Haasaa icciitiidha. Icciitichi icciitii biyyaati. Icciitii sabaati. Icciitiin sabaa ni gudunfama. Icciitiin sabaa ol kaa'ama. Icciitiin sabaa ni qadaadama. Kanaaf haasaan amma haasa'aa jiramu icciita biyyaaf keessaa qaba. Haasaa itti fufnee jirra. Ganjabee oliiqaa baddaa shaggar baddaa mogor keessattiin dhaladhe. Goccobnoota alagaa diina inni kaa warreen lafaaf nama keenya saaman kanneen seenaaf aadaa keenya waliin uffata illee osoo hin hambisin saaman sana mufadheen bosona seene. Ani waboodha naan jettee utuu haasaa afaan irraa hin fixin rifadheen harkatti qabee yee maal jechaa jirtaa? Ati waboo akkamiin? Ammayyuu waboodhaati jedheen gaafadhe. Rifannaan guddaan qaama kiyya seene na weerarse hedduu na rifaasiseera. Eeyyee namallee waboodha. Waboo ta'uun dursanii adda bilisummaa Oromoo abaa'oo ta'uu irraa ka'a. Abaa'ootu dirqama ati irra buutee qabsooftee qabsicha saffisiisuu dandeessu oguma keen sii laata. Abaa'oon tiksee Oromooti. Oromoon tiksee abaa'ooti. Lamaan kanatu wal tiksa. Lamaan kun ammoo jaarmiyaalee abaa'ootiin eegamu. Jaarmiyaaleen abaa'oo har'a hedduudha. Isa akka kee kanaa abaa'oon caasaa dargaggeessaa keessatti ramadee qeerroo bilisummaa Oromoo taasisee karaa nagaa qabsoo gaggeessisa. Yeroositti anaaf dirqama jaarmiyaa waboon naa laatame. Waboo ta'uun afaaniin yookaan ta'anii ani waboodha jechuu qofaan miti. Hojjetanii agarsiisanii waboo ta'u. Ajjeesanii diina uummata irraa deebisanii waboo ta'u. Diinni keenya kanneen lafaaf qabeenya keenya saamanidha. Isaan eenyummaa keenya jijjiiruu yaadantu diina keenya. Diinni keenya warra uummata keenya nagaa lafa isaa irratti ajjeesudha. Isaan akkanaa uummata irraa deebifna. Waggaa hanga kana si raffiseen halkan hojii qabsoo hojjetaa bula. Nyaadheen itti goruu kan diduuf hirriban hin qabu. Guyyaaf halkan inni fiiga. Guyyaa isin jiraachisuudhaaf halkan uummata irraa diina deebisuufan qawwee koo lafa rooqoo fuudhee ba'a. Ani waboodha. Kan agartee beektaa? Naan jettee kilaashii fuutee natti agarsiifte. Bakakkaan samiirraa bu'ee sammuu waan na falate natti fakkaate. Takkasumni wayii waaqarraa bu'ee na baqsee waan bishaan na taasise natti fakkaate nan diilallaa'e. Dhugumammoo abjuudhas jedheen of gaafadhe. Sana booda ture waa'ee narmee ka duraan ol hibboo natti ta'uun ammas fuula ishee keessa ilaaleen ishii moo ishii miti of gaafachuu itti fufe. Kun qawweedha moo fakkaattiidhas jedheen gaaffii dhiyeesse. Sana booda ture waa'een Oromoo icciita guddaa qabaachuu kana hubadhe. Harmee jedheen itti fufees akkamiin hangana na dhoksitee teessee? Akkamiin waan ati keessa jirtu waan ati itti jirtu hanga ammaa hin bariin hafe jedheen gaafadhe. Callisi haasaa nama fichisiisi lukkuu sirkaa funaanaa hanga na haasa'ee fixutti naan jette. Sagalichi dhuguma sagalee loltuuti. Sagaleen loltuu yoo ta'an abiddadha. Teessoo waliin walitti nama baqsa. Yoo dhaabbatan ammoo rasaasa dha'ee nama kuffisuu ka'a. Sagaleen loltuu qawwee inni baatu caala. Sagalee dhiisii kan ija ishee ni caala.
qeerransa waa qabuuf aggaame fakkaatti. Harmeen ifannaan na hadoochitee haasaa itti ufte. Ati ni rafta. Ati ekeraa obboleessa kee gattee, ekeraa eessummaan kee, ekeraa wasiillan kee gattee rafta. Eessaa akka dhufne, maalirra akka jirru illee hin beektu. Nama hirribaaf uumame fakkaatta. Gowwaa. Yeroo rafnu keessa hin jirru. Yerichi yeroo biyya ofii tiksanidha. Yeroo nagaa uummata ofii tiksan keessa jirra. Yaa ilma koo, waan an amma sitti himu ni maragda. Waan baay'ee dubbatamu sitti himaa hin jiru. Cimtee jirta jedheen yaadee sii himaa jira. Utuu haasaa hin goolabin sagaleen alaa haasaa addaan kuteera. Odaa guddaa 150 bani jedhe. Sagalichaa ergan takka dhageenya. Waan jiru bitaanatti gallaanan ijaan harmeef gaaffii dhiyeessee iddoo isaa akka humaa hin dubbanne na akeekkachiistee balbala saaqxe. Abbaa hundumaa obbo Bakakkoodha. Odaa guddaa 150 ka jedhu kan harmee waliin inni qofti ittiin walii galanidha. Ergasii akka harmeen naa himtetti. Namoota 4 wayii ol seene. Arfanuu gogoottana namaadha. Hojjaan isaanii xiqquma xiqqoo wal caala malee dhedheeroodha. An harmee kiyya abbaa koo gaafataa tureera. Harmeen akka abbaa kiyya natti himtu iyyabataan ture. Darbee garuu akka abbaan koo bosona jiru nama muraasa irraa karaa bakkee qofa dhaga'an ture. Inni arguu baatus duraanuu akka abbaan koo obbo Bakakkoon halkan gaafa dhufu yeroo mara adda kiyya dhungatee malee hin baane naa himteetti. Har'a waan raajii arguufan jira. Anaan lafan taa'utti rimmina qabeera. Calleensi gara keenya kiyyaa buufatee geejjibni fardaa fuuloof luugama malee yaadaan naan fudhatee sokkeera. Hokkora yaadaa keessa seeneen galaana falmii gurdumaa jira. Tokko culluxxoo nyaachiseen yaada tokko moosisa. Isa mo'es culluxxoo nyaachiseen haaraa moosisa. Warri kun kana lakki kana miti, sana lakki sana miti. Takaaroo yaadaa keessan seene. Tun yaada koon ofii obsee sororsaa itti maruu ol seenanii na dubbisanii ta'an. Tokko akka addaatti na dubbise. Martuu kilaashii qomatti harkifatanii ta'an. Funyaan diinaa tibbanaa akkam ni dafqaa jedhe tokko keessaa ba'a. Amadiis waan dafqoon fakkaatu gogaa jira. Haalli gaariidha ni googsinas. Humnas beekumsas itti qabna kan jedhe ganjabeedha. Tokko nan gumaa uummata koo baasa. Harki dhiigse dhiiguu hafa hin qabu. Maraaf deebii barbaachisu laanna. Ishee maqaaf nama keenya ni gorfanna. Deebitu deebi'uu ishee faayina. Ofii gadhee taatus ilmaan jajjabaa biyyaa yaadan dhalchitiif malee suuftuu mandara keessaa na rakkiftu konkolaachisuun badaanan dhibuu jedhee ittuma fufe. Erga aara galfatanii booda afaan lulluqqatanii waan nyaatanii yaadaaf cigoodhaan harmee kiyya waliin walii galanii ba'an. Weenni korrisuu eegalee sagalee gurguddaadhaan wal gahanii bosona keessaa weenni korrisaa jiru. Harreenis gamaa gamanaa halaakaa jirti. Waraabessi sagalee biyya raasuu ka'uun laagaan isaa hanga tarsa'uu ka'utti yuusuu sagaleen dhaga'amaa jira. Harmeen itti uftee na waliin dubbii eegalte. Kan amma ba'an keessaa inni magaalli dheeraan abbaa keedha. Abbaan kee waggaatti si'a 2 haga 3 kan hin caalle akkuma kana dhufee ba'a. Barteetta mitii naan jette. Keessa koo na hollate. Qaama kiyyatu rigata uumee abidda uumee na ho'isuu eegale. Nan rifadhe. Garaa ilmaa teessisuu na dhorke. Abbaa kiyya barbaadaa ture ijaan argee wallaaluu isaan haalaan itti of kennee waan keessa isaa daawwitii agarsiisu dhabuu aaree lafa jiru garaan ilmummaa na socho'e. Asin jira jedhee awwaatee wal waame wal jalaas awwaate. Qaama guutuu daboo waammate. Hacaacina irra teessisee roobaaf imimmaan kadhate. Tun hin beekinan imimmaan dhangalaase. Imimmaan abbaaf buusan hangam akka nama rarraaftu nu badhe. Harmeen dura maaliif natti hin himne jedheenis aare. Duuka ba'uun qaba jedhee keessi koo na foolate. Ka'in dhaabadhee lafa isaa hin beeku. Deebi'een taa'ee arguu qabda naan jedhee na tuttuquus yaale. Hunda dhiiseen dhuma irra hiree lakkii hin beeknee imimmaaniif bakka gadhiiseen taa'e. Erga haasaa hedduu taasifne booda lamaan keenya iyyuu dhaqnee siree keenya irraan of geenye. Iddoo isaa koo durma dabii tolchannee itillee irra buufnee rafna ture. Amma galata isaa sireedhuma kana argannee rafna anaafati. Kaan ammoo lafa rafee qorraaf saaxilamaa jira yoona kana jechaa utuu waliin haasofnu mootiin halkanii labsii yeroo muddamaa nurratti labsee waan nifustiin nu fudhatee dhidhimaa nu buuse. Yaa iddoo isaa bakka koo yaa isa garaa tokko keessaa baane yaa isa iddoo handhuuraa tokkorraa waliin uumamnee atammas ni raftaa. Iddoo isaa gumaan koo badee hafee iddoo isaa hin rafin dhiiga koo dhangala'ee barbaade kai maa rafta kai
yeroo raftu keessan jirtu ka'ii barreessi, ka'ii qindeessi, ka'ii ijaari, ka'ii waa'ee kiyya gaafadhu jedha. Sagaleen isaa kanan duraa beeku sagalee hundumaa fakkaata. Hundumaan eessa jira jedhee hin milladhe. Wantichi abjuus natti fakkaatu. Sagaleen beekuun natti dheekkamaa jira. Ka'ii jedhee eessan dhaqaan halkaniin ka'aa jedheen of gaafadhe, deebi'ee hin ciise. Ilaa akkanitti ajjeefame bari, isa barte barreessi, isa qoratti barreeffamaan qindeessi, uummata biraan gahi. Iddoo isaan rafin ka'ii karoora baasi, ka'iitii gumee tolchi, wixinee lafa kaa'i, maarafta gubbaa yandoorri baasirra buufatee ka'i jedhe. Ammas tuttuqee akka bakakkaatti rifaasisee ribaana kaase. Dirqamaan ajajameefiin waan inni jedhu hojiirra oolchuu eegale. Waraqaa mataa durana jirtu harkaan dukkana keessaa qaqqabeen, kibratii fi korraasii qaqqabadhee lafaa ka'een qabsiifadhee taa'e. Har'a waa'ee ekeraa na dhiphisuu kana barreessuun qaba jedheen murteesse. Waraqaa kee tottolchadheen qalama koo funyaan qabee dubbadhuu jedhee akkuma dirqiitti dirqamsiisuu eegale. Ekeraa yaa ekeraa obboleessa koo, yaa ekeraa hiriyaa koo natti hin gaddinaa, kaleessa isinitti yakkeeraa, utuu isin natti wal waattaniin isin jalaa qabuu dideeraa faa ture. Amma waan danda'uun isin waliin bu'ee isin hordofuu kooti. Ekeraa sanatu arga, ekeraa sanatu hordofa. Isin argachuuf, isin hordofsiisuuf seenaa keessan barreessee lafa ka'a. Waadaadha, waadaa halkanii, waadaa osoo namoonni nuun argin walii galu. Ani iddoo isaan kanaan booda rafu nan barreessa. Isin duuba bu'een jira, barreesseen waraqaa irra isin ka'a. Bifa keessan sammuu namaa keessatti uumeen adeemsisa. Sammuu namaa keessa akka jiraattaniin godha. Dirree sana irras akka bashaatan gochuuf qalamni koo duubatti hin jedhu. Amma hojiitti seeneera jedheen barreessee waadaan galee tolcheen lafa gaarii kaa'e. Egaa dhaggeeffattoota keenya asoosaman kutaa lamaan qindeesse kana fakkaata. Qophiilee wal fakkaatuun hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa jecha Finfinnee Maltiimiidiyaa laayikii fi sheer gochuu hin dagatinaa dhaamsa keenya.